horiyyaa dhibaaniyyuu horan ogeessaa kan caaluttan deemaa mani yeellawu wanta darbu laanee booddeen deebi'a. Kana caaluttis adeemaa jira kayyootu gabuu naaf galee jira kaamuka jirsa sudeen daraara dhufaa furiin koo olii waaqarraa amee. Gaaf jaalalli waaqayyoo hunduma keessaniif baay'atu anaboleessa keessan faarfata Amaanu'eel gaaddisaadha har'a magaalaa Amburaa kaanee godina Shawaalixaa ganda tokkee Kuttaayyee ganda Leencaatti argama. Innis haadha keenya aadde Birqii Dhaabaa yeroo ammaa kana haala rakkisaa keessattidha kan isaan argamanii qofaa isaanii jiraatu nama obbukkeedhaan qabanii maseenadha dhala tokko qabu turan garuu dhalli kun sababuma rakkinaan harkaa boqotanii maal rakkisaa jiranii fi. Maal akka hojjetan ilaalu waan deemnuuf turtiin keessan nu waliin. Nagaa galata Waaqayyoo. Fayyaa keessanii? Nagaadha galanni isaaf haa ta'u. Qofaa ma jiraatu? Waan qabu tokkittii kan naa kenne na duraa dhufu immoo dhiiraa tokko kan naa kenne Waaqayyoo. Taa'a. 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 Eenyu jedhamtu si maazar? Birqii Dhaabaa. Biyyuma kana keessa jiraattu? Akkamitti jiraattu? Reessinii deeggarsa hin qabdanii deeggarsa sinii taasifamu? Namaa hin qabu geeddarsa namaa waan tokko hin qabu. Ijoollee hin qabdanii? Hin qabu tokkittii kanaan ijoollummaa kootti argadde isheen duunaanan asii ba'e kun ukkee qarsaa kan jedhan ishee iddoo lafa shaanqilloota achiin ture. Aarii ijoollee dhiyaa isaan ilaalu jedhee kan hin baqadhe. Kanaan amma immoo kun waggaa 35 taa'een kan yaaddee bi'e. Sun dhukkubaa immoo? Wanni ilkaan kanatti dhukkuba. Kanaadha namoota tokko tokkotu waama argatuun isin gargaara malee hojii humnaallee hojjechachuun isin ulfaata jechuudha. Kun hojjettuun kanaan waraanee jiraadha. Ishuma gundooma kana duwwaan ittiin waraanee jiraadha. Maddama hin qabu ishee yoo ishee kana bichaa'a. Okay, ji keessan illee sirrii kun immoo jaamaa sirrii hin argu. Abbaan koo ana as galee manichi kana natti sarakkabanni ana as galee ji'a lama fitti na duraa du'a. Manni kun kan eenyu dharee? Kan obboleessa koo Buruukii kan jedhamu. Kanaati ala namni biraan jiru simoo bichaa gala qofaama keessan. Bichaa makooti maan qabu. Maqaan koo Gaaddisaa Badhaadhaan jedhama. Jiraataa gandaa Gorgisii Leencaati. Haadha keenya kana immoo naannoo waggaa 5 asitti nan beeka. Naannoo waggaa 5 asitti nan beeka. Haalli isaan keessa jiraatanis immoo waaldaa tokkotti waaqeffannaa. Haalli jireenya isaanii immoo nama gargaarsa hin qabnedha. Dhalas hin qabanii fira baay'ee gargaaru hin qabanii waaldaa dhumatu firum tokko tokkotu olumaa gadi deemanii. Abbaan toletu gargaara gaafa argatanisumaan jiraatu gaafa dhabanisumaan akkasitti waan ta'u adeemsuma gara fuulduraatti illee nama hilmoo hin qabnedha nama dhala hin qabnedha gara fuulduraattis waa'ee isaanii immoo baay'ee akkuma waaldaatti illee nama yaachisa namni immoo gaafa sosocho'u waa argachuu danda'a gaafa immoo homaa deemee illee waan tokko namarraa gargaarsan gaafanne rakkisaadha waan ta'eef waa'ee isaanii akkas ture waan ta'eef waa'ee isaanii kana nan beeka. Egaa isaan kun haati kun abdii maal qabu isaan gara fuulduraatti nama abdatan eenyuun qabu maal qabu abdiin isaanii maali? Abdiin kun wanti isaanii akka abdiitti ilaalan hundumtuu wanti isaanii eeggatan hin jiru. Amma dandeettisan akkasutti namarraa walii ta'u eeggachuudha malee wanti isaanii eeggataa jiru kan jiraatanidha. Waanaa keerrayyuu kan hin dhaabannu kan jedhe jira haadhoon humti kun. Okay baay'ee makan isin balaaleffatan isin jabbantu jira. Balaaleffatanii kootu deebi'innaan amma isaanitti na waamaniinnaan hin dide ana waaqayyo kootu biyya ormaatti illee na eege ana sitti isin eegamu. Taanaan ani waaqayyo gadhiise si faana ba'uu hin danda'u gargaarsi keenya taa'u gargaarsa waaqayyo bichaan abdadha'een biraa deebi'e dhugaadha kun.
Waqayyo mona mangatu. Mangatu. Waqayyo mangatu. Mangani waqayyo ganna ta. Ani kana kesa targamna akuma sinagartani manisani kuni baaye wanna makana wanna ti ulfatu da rirmille baaye tokko isarakki seeda kana nijiru wanta hundumtu kana wanna kana rirma tu akas gode kana hundumu sa. Eh? Hundumu sa. Basma. Korichcha sitchina kendatta. Okay, baaye rirmintani gode racho da baaye balle sera. ബാഗ്യ മത കുജറേഞ്ഞി സിൻ റക്കിസാ ചുറ മാ ബാഗ്യ നത്തുൽഫാത സുമ ബരന മോയ് ബാഗ്യ നത്തുൽഫാത ബാഗ്യ ബാഗ്യ അമത കുങ്ക മുകാന ബുലെത്തിൻ കോളെ കണ്ടു നഗർഗർതുലെ ബരന മസ്ർ മഗാജിം നറാകുതത ജിരേഞ്ഞി കോസ് അംനി കോസ് അനി യസുദുവ masena in mon qamni kan waqayyo bicha nabda dalu ga kusate to ko banu ma allati yenani wan madda kan jallu matti da daimu matti alati wagga furfite alati wagga furte chu kana ala jolle wata kallen kan godan kashe man godan ne ari sati fan biya bae biya ukke qarsa kan ne ija kan yu lagam te tinu amani te che tu barshini na godan tu male ko namayo male gara fon durati nam singer garu hin qabda nam abde tan hin qabda ne chu ngaw abdin ko waqayyo duwa waqa kayni waqa na magatu miti waqayyo tu sinjiratisa namoni bayenis kuno ati tv kesat ilala jiru namoni baye sini kadatu namoni baye sani sini kadatu waqayyo mo dandahada waqayyo tu namajirechi zalubus kan namateresu waqayyo da wante fi isnis abdi kesan hinkutina no igaru akatajajila wal gargar sa doniti ሀማዳን ደኝ ዝም ቡከ ዳበል ንንገደቱ መስማን ቶርባን ጅማታ ደርበቲ አቺ ያርቲ ወይ ዱቲ ደሶቲ አሎኒ አቲ አዶኒ ሀረኮቲ ሙ አቺ ሀኮኩ ከነ ጅኖ ጉድሰን ወረዱ አከናና ቀ እንኩኖ ከስ አስነመጋ ኦኬ ከእንዴሜ አቺ በየሰራ አቺ ራስ ራፈጋደ ተንኩኖ ነምንነ ብረንጅሩ ጋርቲ ቱሞና ካፌ ከእንቀ እናነነ ኦቶ አችን ጋይን ጋራ ራሳን አንጋውኑ አችማትን ኩፈ ኦቶነ ማየሱስን ቀምነታይ አችማቱ ካመዱ እደሴ ኮኖ ኦጌስስ እንደጠብ ጨበጅራ ኦጌስቲ ባርባዲ የማማታ ኦጌስ ማቱም ዋንተ ይወነ ኦጌስን ይሄአኒ አገሙ ሲንፋይሳ አንተ ፋይላ kana ala amayo dingata amati asitto ma halkan oto wanti tokko rakini tokko sinin raga eto sin ukube namni amma halkan le ufe sin kakkabu as buke kesan injuro e sayi yarti du a kana ga walan ga gaya ko ti sa kanni yarti ba ko sa san du wa ka kana ti manni police baaye ko gadi ci sa jiga jira ni baaye ul fata baira yora ma zanin sa kuno sin gadi bu era manjo mana man qabaje den wana nabde ta kan manan goda ya wage in isa gafa dade kan to man bu mali aye so kan ko ko mai fitin na ila tanya dadda ba kan min da to simiti wonge dan hin ma min da ta garo waqayyo na ga mana maske sitin mani kuma she fukifto kana ke situ ani gaftu ko haga bubu lembe qabenya ko miti haga bubu lembe ko ufanni ko malata ni ngoto ufata da be simiti erdi fanna balbala na ma fin na ba አቤስ ሞባልባና ናማና ባዱ ዋቀየው ገልና ተጎፍታቱም ነገርጋራ ማለ ገርጋር ሰፍራምት ገርጋር ሰየሱስ ያዱጋ ንዝገና ሳምማ ፈንበልስ ናጎዴሮ እምኩኑ ግዱ መከነን ባይ ባይቲ ሳምኩ ኦዲትና ታይቱ ባይ የዳፋ ከተን በመከተን ግድዳ ከነጭር ከን ቀበል ይታላ ማና ያላ ፈማ አቁፊኒ ዋን ቀብደን ቀብደን ማናን ቀብ ማልኮቲ እንኳን ቡና ይዋኒን በታጥራ በእናም ይፈረፈት ይግዱ ከና ቡናይ ቢቴ ኡፍቱ አጣሚው ያ ካብዳና አንጀላ ካናችቲ ወሃነ እቲም ቡና ጀለ ካነጀ ለብታንኩ እንተማ ጁጋፊ ካና ምንማ ካና ይሙ አፊኒ ሶልካ ዳራ ከሳኒ ሶልካ ጋሲ ንክና ጋሲ ቢቴን ገባዳ ካንታ ቤታን ገድክነከ እና ኖርስተው ካፍጂ እና ገድክነከ መቹማምባ ኩኖ ደንሶኒ ሰማ ምንማ አለ ኩቴሳና ጀላሲ እሳስ ሙማቃም ምንማ ወን ጋሲ ትነቁፊ ገዲአ ማለ ጀኛ ዋቀዩራ ሳንጅሩ ሳንጅሩ ሲዩን ኮፋራጆ ቆጣሪ ጉባቴ ጀዳኒ ተኮኖ ቲ ኢፍሳኖ ተማጅሩ ቆጣሪ ነዳ ነኑ ዶራ ጉባቴ ማለሞኛቱ ሞማሌው ፊከሰን ሞጀተቱ ነሽማ ኩኑን ጉንዶ ካነ ጉርጉሮ ፋኩን ወልዳኒስ ሞ እንገዱ ኩንዳ ለማና ከናኒ ብሪ ዲግደማንዳው ኮፋሳና ኢብስወንደ ፈሲንገዱ ወልዳ ሙኩኖ ሳኑ ማካናቱ ሳኑ ማካና ከዘ ጎረና ጋርጋራ ዋቅኒ ኮዱጋ አን ፊረን ቀቡ ፊረን ጎፍታ የሶን ማለ ጋሩ ፊረ ጋባንዱ ኤሞ
kana kaze umuna madigdami sadi oyine uladdim sadi qabo masa ubune kana ba ko kara haɗa ko nyamnyakka gabi afkati qoppe fatu namadigdami sadi kana kisa kana jiru jiru namni yesu nagabul tele e sigirte namina ande munju aye gada woto ta kenya bulale bolota gara digdami sadi kan san qabani garu haati kuni otuma wan tokko te kane enanani du emma ya agiddi sa yu argatan mane manan ta amma dure tibletin ko tokko jaldu ufti nagar garti ma shum tille ko matti gorani tu san len nagatan kun amma ji ayu fi tade jiko yu fi ardi amma majamara kan tani itti wanni jeje abba ko faɗa ko jinin ka walgaɗe sani da'in ma ko ti shi ani wagga ku dala man ukku sai kan ko ke su mayu ganin ma qabe magalgalatu na fin tolle garu har kai yesus safo kana sin naga wagga ku dala ma ukku sai den saatini wagga na ma mata ku durata ida uga da ku hamma kan ke sa enyu na ambise akimis nan gesini an akko ko fa kaka ji ko tuna fa nar kaccatu isa bo de ga fa fa ye kammo koda mana ke mana ma ta ma yerumati koda saga ban ko mo muta nar gadde mutan su wagga fu gayetu shetan mutin tikka katte akkati ketti si de se befta nanje akkati ketti si gudde befta nanje ji asana tun canne dugadu accira kanin qabe hammam matu ani fa ya ko sintane garu ofsa iye sunna kinne na yona be abdi sabitta obbolan karada ko namashan kara abba ko nama ko dasaddet kara abba ko tinama ko dasaddet kana ke sati nama kana hona jede na gargar attalle du shi jede duwa to ko mo karada ko mo jirtu sana jirti fago jaldu kan jedani asin kara abba ji jirti isi fa itu na gargara isi fa itu na agaja amma to ando eyo yo yo mo do eyo kodo makana shuma ka wana ta sa si yu ohma to gorro to fuata made obolan ko namni ofena arku hundu ana du e bo de uf bar en gadda qamadi kun na to ko bokulu na to kuna tinani nanda sifa enya de sana e bi so amma tin katatanya e barana sumo ko no bokodo kun na mana tinna amma en gadda nda sifa kudde si sumanya da gororo kotte male ugamo gatte na gorgal yo morda ta wai u fesmo ala yo u fesmo bri ibana mas bri ibashani no kenani bar angada ibashani no kenani kamadi ta bokollo arga irat parana mo homa di de to na ti jabate garo wani nyatta abin karani u fesmbe ku bidde man ma kanaji challami ani sinna ma u ya wa kate kara qabdan jidan uga waqayyo fira gadde bitota uga akuma jidan yu uga uma isa gurran dagen ije konar gelani matanko walda ise waradu a aha otonatte dagamu to kesa kutina waqason akke kanna jiro asimmu ka inka gati fone ge fira fira aga je etan akki uno ka iya ko matako ka baden iya gale karakin je e oge silane tu wan sa hit dis itira foni wajini wale da darabe ta e je ugwa wan so wore oge sigar tu machi kananna di tebe anin dandawu wore ira bra akinan je anan mo humnan itin rahafu afunan itin rahafu qabu kana ge etanin wan yuna ejese zuna girati ses harku masati gele isi abdi sarati kutadi uga mata ida fa kuna katam bula kuma akatti kaba itti gidda mana kana tirka en yesus bichan arga male jirenya ani da farati ma qafu kun mali ya wa kai jiren en ba ko wa kai yon ka achan jira male abdin qabu en yu kun nagar gara mal kun nagar gara kanan jiruni jirenya magutu ani ni saga fatta jira abdin ko gofta ma yesu tu kwa ni sago deni o debi us dilba ko ti yo walda ko da kuswa yi ko ti waye na mato to yadu waye ko debe to yadu garo kana ke zatu wan ni ko har ka kafe hamma yona tana gargare mani ti foka kana ke fati male wan ni amma yu abdi ko di an haf gacha na ko isu man abde da gargar sa biran qab gargar sa isa man o kan nan na ko di yo chaele jirbi ko la da be da musu gole ichi ko finan wa ke yonar ka Only coñata me sé que me marcó
kana jalutti si adema anjira kayo toko una gale jira kamu kajirsa sudel darara dofa furinko oli wakara ame ega kana fi yusa waqayyo sinagargaru unisi waqayyo sinif kadanna waqayyo jedemmo dufne sindubisna kayon kenyi namot modadaban kana namota kukufan kana lafa kasu da wanta efi ammatti akatajajile wal gargarsa donitti namot tokotokot jolota tokotokot biyota garagara taanitu namota daddabota warakka kesan walitti wan qamnu bufanne tudo namota kan gargara jurrechu kana fi akatajajile wal gargarsa doni ti nutis amma humna kenya simbuket abachuan barbanu fe isinise kabajan nu ebisa waqayyo akka jirenya kenya gargaru nu ebisto ishikana malaka da qarshi tiko ta konsini kabadde jira bidde ne kesana malaka kesane qarshi ishikana tini wanna tokotoko mana yala so da ku barbadane yokanemo akasumas wanama isini barbachiso bolese kenya gadde safa na tatani tochura wama tiko tikotte tibitatu tochura kana fiyu kuni arshida ayyana sasini babais moftani yesus sina gargar amen isa guddas isa tinna isina ebis amen inni bichan sina qaddam amen isimmiti inni sina qaddam amen fayyana gasini fakin amen goftai yesus gargar sasini fala amen ani wanan sin gargarun qabjo leko guddadda biddena ke sana guddisuwa amen elame kuniga wanguddameti waqayyof garu hindanda ama qarshin kun yeroma fi siniftati wanana amu mabaftaniti bay wanda tokotokoti ballese totonte ene tatani sote jetaniti gargaramtu elakun achike sane mo sin ilala jiru biyota garagarata anitu nawojino jikana wojicha kanjiran jiru kana fi mo namo takkasiti namo tadadaban kana gargaran kana achikuna jilalati sina ebisu waqo sina ebisu jetati ebisu arkati kabati ayyana sasini fa bayis sina gargar amen ebasa ayyana sa goftani yesus kristo teso sara isina millat amen warri achizna ilaltan warri asiz yanina gotan amen chako gaddisas goftani yesus kristo ayyana sahaba yesuf amen kunteke sanis ayyana sasini fa emsiada gofta yesus amen hayega dawotota kenya kana fakata hada kenyaf wanuma sanit qalaba tikko wanti tikko fi wama tikko tikko tingo datani malaka si targitan wama san namati tikko godan kana malaka kana isan buketa banira akasumas obolesa kenya gaddisa waqay sana ebisu isan kana kara isan kana tetu da hada kana kan arganne akasumas yero amma kana kallati garagaran kukufani kan jiranni yo nukunnamtan amma humna kenya wande garrufi kesuma jollonni biyota garagara tesani namonni gurgudda jollonni namonni baka garagara tesani tagajilo wal gargarsa doni ratti hirmanna gocha jirtan waqay barakeesan jirenya kesana ebisu walwajinin waradadaban warakukufan lafa kafna ega kun isani nuti wanti koyo far fakkate lesani wanguddada begneti miti yo kalimo namni accidemi hada kana gargar jednanan bakakana dufe otonta ene waquma tolti nufiden karasa tun oji barara jiruti hada kana dufne kailalu kantasi famechu kanasiyu waqayyo sina ebisu kabajama nojinin warakukufan waradadaba lafa kasu kan barbadan nuqunama barikesana ebfamu had akunimo waqayyo sina gargaru sinin jenna abdikesan hinkutina jabaadda amma sini danda ame waqayyo nimmo kadadda nois yo yero arganne dufne sin dubbisu dandeñe jechu kanafiyu waqayyo sina ebisu sina ebisu gofta yesu ayyana sasini baba amen imse sina da amen fula dina sinirra rokutu inni duwan sina gargar amen gargar sa komiti gargar si sasini baba amen unta kesani gaddisa ko waq isa ebisu kan qabuti saba da balo kristo amen kana yalu kesani bu sina ebisu limako gudda biddena gudda sini baba suwa amen waqayyo sina ebisu akkasuma nama rakkata warra gargar san qamne warra ban qamne warra dan qamne dadabota warra umtun gargar warra qabennan qamne akkasum deemtani kana dulitti wanni mudata sini kenne qabenna sini kenne wanu qabdenra nama rakkate gargaru wanni sinata su barke san bara e basini fatu dandi deemtani dulitti mulka waqo sinaye bisu nama e bata kana dulitti muqata kana uli argattani oji kana uli wararakkatan bukke namadabatu waqayyo sina ebisu mulanne kenyi fagoda
olojinin warra dadaban hinkafna warra dokatan warra halli itulfat warra firri dagate nuimmo waqayyo jinin tane namota kana babarbanne ade garru rakatota bukke kesenjiran biyota garagara rade pina gudara jiran hindagatina gati gurgudda waqabra qabdu edfama